Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Jiruun duniyaa tun madda gaddaa, namuuni gaddaa, namuun gammada. Guyyaan tokko gammachuu kun gaddaa, guy tokko gaddiite kaan gammadda. Siin guutamtu waan baay'ee baraadda, yoo san argattes tan bir barbaadda. Tarkattee dhiiftee tan dhabdee faadda, halkaniif guyyaa sisuma gaadda. Yoo raftus kaatu sisuma yaadda, tan qabdu dhiiftee tan bir shammadda. Yoom tan argatteen boontee gammadda, osoon gammadin dhabamta gadda. Gammachuuteen haawwu jaarsi badda, gammaddee gaddaan boochisu qabda. Maafi gammachiifta jaarsa badda, maafi gammachiifta jaarsa badda. Eega uumamne duniyaarra dhufne, hogguuni fiinaa haram fudhanne, waan feen urkachuuf takkaan laafanne, barbaada jirra barbaachan dhiifne. Hirriba gaarii arganneen cimne, cimnus ni yaannaa yaanne nun dhiifne. Bishaan soogiddaa kan namni hin dhuyne, dhuguuf dharraane dhuyne rarraane. Dheebuun gubanne dhabaa waadamne, tan jirtu dhiifne tan jirreef dhumne. Tan jirtuun garuu harkuu dadhabne, tan jirreen jirtu tanaafuu dhabne. Aduu guyyaadhaan shaamaa qabanne, barbaada jirra waan nutti nafne, barbaannuun garuu garaa gubanne. Sababsaa osoo Rabbiin gayanne, tan dhabne maraa'u qaatanuu kenne. Tan qabnuuf shukrii Rabbii galfanne, tan dhabne sabriin isa gaafanne. Nirkanna abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkanna abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkanna abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkanna abshir yoo Rabbi hirkanne. Hiyyaadin lubbuu tiyya abshira, arraa fi boruus Rabbi siif jira. Waan dhabde hundaa isaa siif hira, yaamannaan dhufee gahee si bira. Gaddaa gammachuun harka isaa jira, fayyaaf dhibdeenis isuma bira. Harkataaf dhabnis lachuu isarra, argama ammaas isumaan dabra. Waan jabduus isaa laaftu jijjiira, tanaafuu narraa yaadin abshira. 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 Yaaduun lakkisuu namoonni yaada, yaadni addaa kun sanduuqa yaada. Kunis taa'ettan sanduuqa yaada, silaa namuu waan gaarii barbaada. Hunda keekaabaan naanna'uu yaada, hunda beeddi keerra if barbaada. Asiisa garaan naanna'uu yaada, kan keessi tolee guuttata waada. Hanga dandeessan toltuma yaada, bakka guddoof waan guddoo barbaada. Tan cimtees Rabbiin namaaf qadaada, irra kaayyannaan si baasa yaada. Irra dhiifadhu siif guuta waada, irra dhiifadhu siif guuta waada, irra dhiifadhu siif guuta waada. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Addunyaan tokko namaan guutamne, dheebuun godaanan warri godaanes, dheebochaa jirra nu warri hafnes, waan baay'ee dhatan barbaanne dhabne. Osoo jaalannu tarraa agabne, barbaachisiidha kumaatam kuune. Kumaatam kaanee deemsatti fufne, osoon argatin duwwatti hafne. Sabriin jiraannaa qalbiidhaa cabne, waan jaalannu haa meeqaatam dhabne. Nama jaalannus meeqaa wal dhabne, osoon jaalatin gargar muramne. Kan du'aan kaanis jiruu wal dhabne, kan du'e beeyne garaa hidhanne. Kan jiruun dhabneef sabrii dadhabne, halkaniif guyyaa yaaddoon gubanne. Ba'aa yaadaatan namni hin hubanne, kophaa baadhanne ba'aan hubamne. Osoo gaddinuu fuulaa shubamne, ulee dirmamuun qabneen tumamne. Gubbaan fayyaadhaa keessaan madooyne, namni nuun arguu akka hin yaalamne. Mawlaani gartaa maanuun dirmanne, garba yaada gadaa kan itti dhumne. Qaqabdee maaliif keessaan hin baafne? Qaqabdee maaliif keessaan hin baafne? Dhaqabdee maaliif keessaan hin baafne? Dhaqabdee maaliif keessaan hin baafne? Fedhiin addunyaa namaan guutamtu, asii yoo jaarte sochiin diigamtu. Asiin hidhamtu sochiin hiikamtu, achiin irruudha asiin guutamtus. Kan duniyaa harkattee fiixee utaaltu, fayyaa dhabnaan sun sitti hin mul'attu. Fayyaa san siif deebifnaan guututtu, kannitee fayyaa saniin bitattu. Fayyaa malee isiin sitti hin mul'attu, kan duniyaa dhabdee fayyaan utaaltus. Kan isiin deemtee olii gacheetu, fayyaa qabdu san qabeenyan seetu. Qabeenyin bituu fayyaa san beeytu, addunyaa argachuu duwwaa kan feetu. Qabeenyi guddaan fayyaa hin beeytu, fayyaan argattaa qabeenya keetu. Fayyaan argattaa qabeenya feetus. Isiin hojjettaa olii gakkaatuun. Isiin hojjettaa olii gakkaatuun, isiin dhabamnaa manaa hin baatu. Dandeessee teessee lafaa hin kaatu, dhibamnaan duniyaa harkattuus hin nyaattu. Dhibdee ammayyaan garree waan taatu, dhiigaaf sukkaraaf dhibdee maraattu. Tan haraamsi gootu waan mi'ooytu, tan waan jiituudha saraamsi gootu. Waan goydu nyaattaa jireenya guutu, tan osoo hin du'in du'aa si gootu. Tan hiraarsitee yaadaan si mootu, tan dulloomsitee jismii si footu. Tan hiraarsitee yaadaan si dhuytu, tan dulloomsitee jismii si footu. Tan cortee fittee si gootu lootu, si nyaattee osoo hiraartee ootu. Sanfaa yaadattee fayyaan hin boontu, duniyaa duniyaa caaltu qabda caaltu. Osoo fayyaadhaan ceetee utaaltu, tarkatteef tan dhabde maaf hin laaltu? Tan dhabde irra tan qabduutu caaltu, hamii malee maaf hamdii wallaaltu? Hamdii galchiyaa caalaa caaltu, hamdii galchiyaa caalaa caaltu, hamdii galchiyaa caalaa caaltu, hamdii galchiyaa caalaa caaltu, hamdii galchiyaa caalaa caaltu. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu. Bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee rabbiis dhabuutu hamtu. Isis dhabdee rabbiis dhabuu hin qabdu, dhaamsi koo akka rabbiin bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Duniyaan fiixee isaa beekaa dubbata, karra harkatees boru rakkata. Duniyaan fiixee isaa beekaa dubbata, karra harkatees boru rakkata. Karra rakkatees boru harkata, dabareen namuu tara eeggata. Waan fedhii isaa eentu argata, addunyaan faallaa ta'uu mul'ata. Osoo bal'oodhaaf hawwu dingata, rakkoo qunnamee rakkoo dhungata. Kaan bal'oo yaamee eegee hifata, barbaadee dhabee abdii kutata. Osoon abdatiin bal'oo argata, kan kalee bu'aa ture rakkata. Kan kalee bu'aa ture rakkata, dingataan bal'ootti tarkaanfata. Bal'oodhaan rakkoo san irraanfata, tan kalee san qaabtu ni qaanfata. Argachuuf dhabuun lachuu dingata, haqqii eeggadhaa lakkii ummata. Rabbi abdadhaanis tattaafata, gammaddee jechuuf jiraata fata. Gammaddee jechuuf jirta yoosfata. Gammaddee jechuuf jirta yoosfata. Gammaddee jechuuf jiraata fata. Addunyaan tun meeqaatam salphiftee, kan osoo jiruu jiruu hangifte. Hin duuneen jiruu jiruu hangifte, osoo yaachiftuu yaadaan uggifte. Foon qaamaa nyaattee fittee qallifte, gaddaaf gadadoo fittee tarrifte. Kaan osoo yaaduu sammuu hirrifte, namarraa baaftee kophaa hambifte. Bikkan taane geessitee kuffifte, dikeerra harkaan boylii laaysifte. Manarraa baaftee ala galchite, gidaara namaa jala tolfate. Dibje'ee rafaa hiraar lagate, kan kalee hiraar hirriiba kute. Fayyaadhaan dhabe rakkate. Maraannarra argate, maraannarra argate, maraannarra argate, maraannarra argate.